fakkeenyaaf amma gara kanatti viidiyoo subscribe teettuun haa dhuftu jenne isaa kana jee haa dhuftu jenne maal goona jechuudha overlay keetu kana tuqtan jechuudha gara gadii kanarraa kunoo overlay keetu kana isin mul'ata jeen yaada overlay keetu kana tuqtanii eegas booda add overlay kayyoo kana isiniif dhufaa jechuudha. Ana deebisin gadisu overlay keetu kana gaafa tuqtan add overlay kayyoo kana isinif dhufaa jechuudha. Ee tuqtanii maanochi warri green screen button subscribe kana isa argannetan channel keenya irraa argachuu dandeessan jechuudha. Channel keenya irratti isiniif gallaqifna. Channel Abbakoor jettanii seentan jechuudha. Telegiraama Abbakoor jettanii barreessan akkuma channel YouTube irra yeroo kana maqaasaa akkasuma jettanii barreessanii isiniif dhufa achirratti isiniif gallaqisna jechuudha. Okay, achirraa argachuu dandeessan. Amma kunoo kan isinif dhufee jira. Agartanii? Agartanii ture? Kana fakkaatee jechuudha. Ammoo eegaa kun dhufee jira. Background isaanii kana isaa kan akkamitti balleessuu dandeenya yookaan akkamitti isa kana qoftiin mul'achuu danda'a jechuudha. Subscribe teetu kana logo YouTube kunii fi akkasitti subscribe bell bataniin tun gaafa akka jiraattu qofa jechuudha. Yoo barbaanne maal goone seetan gara gadii kanarra jechuudha asooftan. Gara gadii kanarra asooftaniitiin maal gootan jechuudha. Gara remove background jechuusaati as tuqtan jechuudha. Video irra waan dhufu laalaadha. Amma kanaa isin dhufe jechuudha. Auto removal idamo custom removal idamo chroma key kayyoo kana fayyadamtanii jira. Nuti chroma key kayyoo kana fayyadamnaa jechuudha. Video amma green screen button subscribe kana irratti waan dhufu laalaa gaafaan chroma key kana tuqu. Absinet agartanii tuqe. Kunoo akkatti mallattoo saakilii kanaatiin dhufe jechuudha. Mallattoo saakilii kana akkam gootan gara green screen kanarra geessan jechuudha. Ol ooftanii harkaan tuqxanii green screen kanarra geessan gartanii dhaamte jechuudha gartanii. Kanarra yoo gootan ammoo hamtuu dhaamee jira batanii tanaa isin duraa dhaama jechuudha. Fakkeenyaaf akkuma jiru kana yoo dhiifne yoo ammoo fakkeenyaaf kana goone batanii tanaatutu maal jechuudha nu duraa dhaama jechuun bareeddu jechuudha batanii subscribe teettuun jechuudha. Saniifuu maal gootanii asirraa fuutanii gara kanarra geessan jechuudha. Subscribe qayyattu isiniif maal jechuudha backgroundiin isinirraa dhaamteerti jechuudha. Intensity ol guddisuudhaaf asirraa kana guddisanii kanatti qeessuu dandeessan kunoo ana gaafa akka ol guddisnu bataa jirti jechuudha asirra yoo dhiistan bareeda yaada. Okay kana fakkaatee jechuudha. Amma kun isin seeneeramee ilaalluu irra deemne.